Kalaas waa hunda ta'uun sin jedhee mirga wanni biraa maali? Maa mataan ma nyaata sila? Yaada kana sammuudhuma koo keessaa fidadhee ammati piraankii taatee jirta. Eh? Piraankii taatee jirta. Piraankii maali? Piraankii shoo. Piraankii maali caaltu? Ammallee waa akka duraa osuma beekan nara deebisee Ati mataa na nyaachuu turte ani immoo mataa si nyaachuu jalqabe. Mataa na nyaachuu ani waa akkana taa'ee naraan hin dalagin sin jedhee si dadhabee caaltu. Laa si dadhabe sitti hin yaadu. Sitti hin yaadu. Sitti moo sitti laa sitti moo sitti hin laa sitti moo sitti sitti moo sitti laa sitti moo sitti hin moo hin laa sitti moo hin abadan hunna kana yaada akkanaa dubbatu. Hojjetii sin jedheen. La hojjetii sin jedheen. Yaada akkanaa hojjetii sin jedhu sitti moo sitti hin la abadan asirraa fuudhu jiru. La sitti moo hin dafi natti hima. Achiif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaaf kabajamtoota keenya. Nagaa jirtu bakka jiraattan har'a deebi'ee isinii dhufee jira. Akkuma beekamu ajjiin dheengadda piraankiin irratti hojjetee ture. Ani immoo piraankiin irratti hojjete sana dachaa lama sadiin isarraa kaffalachuu dhufee jira. Piraankiin qabadhee dhufe kuni yoo har'a ajjiin hin boonye piraankiin kun piraankii hin jedhamu. Kanaafuu hordoftoonni keenya baay'ee baay'ee isin jaaladha, baay'een isin galateeffadha. Sababni isaas keessan na barreessitanii irratti hojjedhu irraa kaffaladhu harka kee irraa deeffadhu waan naan jettaniif. Haamilee isin naa kennitan irratti hundaa'ee piraankii ajaa'ibaa qabadhee ajji boochisuuf dhufee jira. Gamanumaan warri mana keenyaaf haaraa taatan akka maatii nuuf taatan garanumaan kabajaan isin gaafadha. Dhugaa yoo dubbadhe hordoftoonni keenya otoo biyya tokko jiraannee nama tokko tokko keessaniif hadiyyaa isinii kenna. Otoon biyya ani jiru jiraattanii tokko tokkoon mana keessanirra deemee hadiyyaa isinii bita. Kanaafuu homaa gochuu hin danda'u qaama wal biraa fagaanne malee yaadaan waluma bira jirra. Waan na jajjabeessitaniif anillee onnee guutuun isin jaaladha. Ammallee kana daraa kana jajjabeessitan abdii guutuun isinirraa qaba. Durallee baay'ee sodaachaa ture. Amma immoo waan isin na jajjabeessitaniif piraankii ajji irratti waan mataa isa nyaatu hojjechuu jalqabee jira. Ammas akka na jajjabeessitan abdii guutuun isinirraa qaba. Tolee hordoftootaaf kabajamtoota keenya amma gara yaada piraankichaatti isin dabarsa. Yaadni piraankichaa kun maal yoo jettan yaa duraa waa'ee ilmoo irratti ajjii waan inni dubbate hundumti keessanuu ni beektani. Piraankicha sana irratti namni 2700 koomentii nu barreessuun ni yaadatama. Namni 2700 kunuu ajjiidhuma rabsan. Badiidhuma isaatiif isa rabsan malee inni toltuu hojjetee miti. Kanaafuu piraankiin har'a isinii qabadhee dhufe waa'ee ilmoo laallata. Amma ajjiin mana hin jiru. Ani har'a dalagaarraa yeroodhaan dhufe otuman kophaa koo taa'ee jiru yaadni kun naa dhufe. Yaadni kun naa dhufee jennaan irratti hojjechuuf murteessee ka'e. Yaadichi maal yoo jettan yeroo inni dhufee xiqqoo gad taa'ee bishaan kenneefiin ajjii waan tokkoon sitti himachuu barbaada. Ergaan akkas jedheen booda waan inni natti himachuu barbaadu maal yoo naan jedhe booda ani akkuma beekamu ilmoo dubaraati waan hin ta'eef ajjii ganna dhiisii ani nama ilmoo barbaadutti heerumuu barbaadaan jedha. Ati ilmoon barbaaddu waan ta'eef fuuluma nagaatiin osuma waliin loliin ganna dhiisiin jedha. Hireen qooda rabbi waan ta'eef kan akka koo ilmoo barbaaduun dhabamu fuuluma nagaatiin ganna gadhiisiin jedha. Yoon heerume illee kiraa manaa kee kan si danda'u nyaata kee uffannaa kee kan si danda'u anaan jedha. Kanaafuu ajjiin piraankicha kanarratti ajjii yoo dhufe inaaramoo ganna dhiisamoo amma dhuma piraankii kanaatti yoo nu hordoftan kan agartan ta'a. Amma ajjiin dhufuu ga'ee jira. Yaa rabbii har'a piraankii kana naa milkeessi. Yeroo dhufe naan lolamoo inaaramoo akkam ta'a laata? Hordoftoota keenya isinillee dhaggeeffadhaa. Har'a dirqama ajjii boochisuu qaba. Innillee guyyaa baay'ee na boochisaa ture waan ta'eef. Har'a ajjiin hin boonye taanaan piraankiin kun piraankii miti. Kanaafuu akkuma dura na jajjabeessitan isinillee na jajjabeessaa. Baay'ee baay'ee isin jaaladha. Ajjii yoo dhugaadhaan na jaalate ta'e hin deemin ilmoo dhalanaan jedha. Anumtu waan kana dhaga'uuf baay'ee baay'ee muddamee jira. Yaa Rabbii, anillee ilmoo hawwii ilmoo baay'ee waan qabuuf, yaa Rabbii isallee naa laaffisi. Hordoftoota keenya, ulaan alaa banamuu jira. Achiin dhufaa jira natti fakkaata. Amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam? Kam jaartiti? Maali gaarra yeroo nu galte? Hojii fixee kan dafee bayarra. Dafee murte hojii? Dhugaamu? Dhugaa. Ayyee. Hojiin maal fakkaata? Bareeda. Bishaan. Bishaan kenna. Maal hojii taa'e? Hin dabbane. Hojii taa'e waa sitti machuu barbaada. Hojii taa'e waa sitti machuu barbaada. Waa sitti machuu barbaada? Maal natti himi? Waan tokko sitti machuu barbaada. Waan maal? Hojii taa'e akka ilma namaatti sitti hima. Waa wayii sitti machuu barbaada. Mee maal natti maal wanti natti machuu barbaada? Na hima dhugaa, maal taate? Rakkoo jira? Caaltu. Maal rakkoo jira? Rakkoon tokko hin jiru, waan namni tokko sitti machuu barbaada. Hima duree maal? Inni ma'an nariifatiin ka. Gabaaboo sitti himuu barbaada naan jette, maal rakkoo jira? Maal taate? Namaa wal lolte? Lakki, namaan illee wal lollee. Warra dalagaatti wal lolte moo? Lakki. Namaanuu waliin lolle. Maali gaa, mee rakkoo jiru natti himadhu fi maal isa? Ayi. Ani amma dubartiidha waan ta'eef. Dubartiidha waan ta'eef. Maal dhiira sin jedheera? Lakka, akkas jechuu koo miti, amma dhumatti dhaggeeffadhu, akkasitti nima yoo dhaggeeffatte. Eeba, maal? Dubartiidha waan hin ta'eef, gizeen koo deemaa jira waan Maa ta'eef. akka uff hin xumurin. Akka dubartii taate maal? Dhaggeeffadhu kaa amma dhumatti. Dhaggeeffadhu maali? Akka dubartii taate sin beeku? Hin beekta, dhaggeeffadhu argama. Maa yeroo walitti deemtu akka dubartummaa keessatti maal ta'u? Isaa miti kan sitti himaa jiru, dhaggeeffadhu. Eegalte immoo waan cinqii kan kee. Gizeen koo na jalaa deemaa jira waan ta'eef, ani ilmoon barbaada waan ta'eef, nagaumaan karuma nagaatiin otoo naariin otoo waan tokko hin ta'in na geggeessiin siin jechaa jira. Maal? Eessa na geggeessi? Eessa si geggeessi? Jechuun kanuma akka koo ilmoo barbaadu isa heerumee immoo argachuu barbaada. Damai maal bakka caaltu maal? Ati waan hin taane immoo maal eegalchisaa akka waan hin taane maal eegalchisaa akka ta'e? Waan hin taane miti. Yoon heerume illee kiraa manaa kee kan si danda'u ana, uffannaa kee, nyaata kee hundayyuu kan si danda'u ana, waan tokko hin rakkattu ati. Maa ani uffannaa kee hin danda'u of sin jedhe? Of hin danda'u sin jedhe uffannaa Ati kee? ija hojii hin qabneef, ija dalagaa hin qabneef of hin dandeessu. Amma kana Kanaafuu ana si danda'a akka obboleetti keetitti jechuudha. Amma kanaafuu amma maal feetanii ati amma wannummaa ati feetu maal? Amma akkuma karaa nagaatiin na gaggeessitu si barbaada. Eessa gaggeessa? Akkan deemuun barbaada, akka na gadhiistu. Dura maal heerumte? Ati immoo amma ilmoon barbaaddu waan ta'eef, kan ilmoo barbaadu heeruma siin jedhe. Ilmoon barbaade oom sin jedhan. Maal akkam jette dura? Ka duraa guyyaa duraa sanii bar malee ilmoon barbaaduu hin jenne bar, maal tajaajiltu? Ilmoo namni hin barbaanne jira, ilmoon barbaada. Maal taate sila? Harreen walii oolte bakka hojii. Ati ilmoon barbaaddaa? Een barbaade ala akkas hin jedhu. Har'uma eenyu walii oolte? Eenyutu mana kana dhufe? Namni tokko hin dhufne, dalagaa oole. Dalagaa oolte bire, eenyu si gorse? Eenyutu matu dhiisii biraa deemsi jedhaatu. Waan akkanaa Namni wanni tokko hin jettu maal? gorsine. Amma imla ati amma mee takkaa gaa walitti dabalanne waan akkaa dubbattee hin beektu, har'a akkamuu waan akkaa dubbatte yaaltu. Namni tokko nan gorsine, ani bakka dalagaa oolee qophaa koo oolee ergan galillee namni tokko mana keenya hin dhufne. Har'a akkamii waan akkaa dubbachuu dandeessi? Mee akkamii akkana akkamii dubbatte irratti? Taa'eetti yaadeen, gizeen kun deema waan ta'eef amma ilmoo argachuu hin qaba jedhee itti yaade. Tamaam, ilmoo arganna, homaa rakkoo hin qabu, caaltu naa obsi xiqqoo. Ilmoo ni arganna homaa rakkoon qabu. Kanaafuu erga ilmoo barbaadde edanumarraa ulfaa'uu qaban. Edanumaa edanaa miti kaa achi si kaa xiqqoo edanaa miti walumaa gallee la caaltu dhugaa rabbi ilmoo ni barbaada inni biraan deeme walla dhuguma sin jedha ilmoo namni hin barbaanne hin jiru laal nageetta namni ilmoo hin barbaanne hin jiru ilmoo namni hunduu ni barbaada kanaafuu xiqqoo shuma torbe malamaa achi naasisi. Ati ilmoo hin barbaadda taanan dhugaadhaan hin barbaadda taanan edanumarraa ulfaa'uu qabaa siin jedheera. La dhugaa rabbi homaa rakkoon qabu ulfooftaa sin jedhee barri homaa ulfooftaa waati ta'a homaa rakkoon qabu xiqqoo laal torbe malamaa sadi yookaan baatuma takka. Xiqqoon hin jiru baatiin tokko hin jiru. Yoo hin barbaadde ta'e barbaade yoo barbaaddu ta'e hin barbaaddu ta'e na gaggeessi. Midhaattu rabbi sodaadhu namnummaa si gorsee kana hunda namnummaa si gorsee waan akkana kana irratti wannaa jedhe sin jedhee nuti rabbi sodaadhu maal taate. An bara jibbeetiif namni ilmoo ofii jibbu hin jira hin ilmoo jibbine ka guyyaa dheengaddaa saniin balleessin jedhe badii qabasin jedhe maal maammi amma deemee si biraa deema maal jettan. An namni na gorsu hin jiru siin jedheera. Ani si gorsee si dadhabee akka ijoolleetti si sossobee uffata kee si miicee si bitee waan hunda kee si godhe. Kanaan booda ilmoon barbaaddu taanaan anis dhiisees biraa deema. Caaltu rabbi Kanas na gadhiisi. Bakka takka bakka edeetu jiru. Na gadhiisi. Kalas la kasanii rakkoon qabu dhalla homaa rakkoon qabu naa obsi ka. Caaltu xiqqoo naa obsi. Na obsin hin jiru kanaan booda. Akkam naa obsi mee sa'a kana miti. Yeroo si obsa dadhabeera. Kanaan booda si obsuu hin danda'u. Caaltu mee namni maanumaan hin jedhan eebbi waan akkana amala duran qabne maa baafta amala akkana duran qabdu maal taasisa caaltu. Amala duran qabnee miti. Amala akkana duran qabdu eessaa fiddee bitaa caaltu. Ani amala akkana duran qabu ani ilmoon barbaada waan ta'eef ati ilmoon barbaaddu waan ta'eef ani immoo amma si dhiisee deemuu qaba. Ani hin barbaadu sin jenne bari ni barbaada xiqqoo naa obsi jedhe ni barbaada. Ani wallaa ni barbaada ilmoon barbaada dhugaa rabbi sin jedhe ilmoon barbaada. Ani kanarra obsi koo dhumeera na jalaa gore. Caaltu kootu eessa sa'aatii kana eessa deemu sa'aatii kana eessa deemu caaltu rabbi sodaadhu. Annan deema na gadhiisi. Caaltu rabbi naa obsi kaa xiqqoo. Akkuma dalagaa argadhu fide naa obsi. Waan hunda kana si danda'a siin jedheera. Haadha ilmoo si godhachuu barbaadan caaltu. Ati immoo akkana hin barbaadu na. Ati gizeen malee ilmoo hin barbaaddu waan tokko hin barbaaddu. La wallahi gizee miti si barbaada wallahi wallahi dhugaa. Maal gartee egaa caaltu maal isa. Na gadhiisira. Wallahi hanguma dhumaa si wajjin jiraachuu barbaada dhugaa rabbi dhugaa yoo sitti miichu. Maal taate taa'e kan caaltu isaa kana isa deemsisa. Ani nan deema ati kanarra taa'e kophaa kee nagaa keetiin jiraadhu. Har'a mee maalum taate eentu waan akkanaa si gorse namnummaa si gorse eenyu walii oolte nama walii oolte natti malee. Har'a qofuma koo oolee siin jedheera sitti meera bakka dalagaa oolee bakka dalagaatti amma dhufeera. Yaada akkanaa eessa fidire yaadni akkanaa maal? Kalaas waa hunda ta'uun siin jedhee mirga wanni biraa maal ibsa? Maa mataan maa yaadsiraa? Yaada akkanaa sammuudhuma koo keessaa fidadhee ammati piraankii taatee jirta. Piraankii taatee jirta. Piraankii maali? Piraankii shoo. Piraankii maali caaltu? Ammallee waa akka duraa osuma beeku amma nana deebisee Ati mataa na nyaachuu turte ani immoo mataa si nyaachuu jalqabe. Mataa na nyaachuu ani waa akkana taa'ee narraa hin dalagin sin jedhe sin jedhe si dadhabee caaltu. Laa si dadhabe sitti hin caaltu. Sitti hin sitti moo sitti la sitti moo sitti hin la sitti moo sitti sitti moo sitti la sitti moo sitti hin moo hin la sitti moo hin abadan hunna kana yaada akkanaa dabban hojjetii sin jedheen la hojjetii sin jedheen yaada akkanaa hojjetii sin jedhu sitti moo sitti la abadan asirraa fuudhu hin jiru la sitti moo hin dafi natti himu. Aji'uuf. Yaadni akkanaa yaada maali? Yeroo biraa deebitee hojjetii sin jedheen yaada akkanaa yaaddu. Ati yaada akkamiin irratti hojjechaa turte? Yaadni akkanaa anaaf si walitti sin jedhu sin jedhu. Atis yeroon akkasiin jedhu diddeetuma itti deddeebi'aa turte. Ani immoo kanaafuu sin dhiisu. Hordoftoota keenya yaadni piraankiin irraa na milkaa'ee jira. Na milkaa'ee jira. Hordoftoota kiyya dhageessanii. Kunoo caaltuun waan akkana ta'a jennaan irraa ta'a jennaan diddee jirti. Piraankii illee yoo ta'e waan badan dubbanne alhamdulillah inuma dhallaa jedheen malee waan biraan dubbanne. Kanaafuu inshaallah baatii kana booda baatii takka booda ilmoo akka argannu abdiin qaba. Du'aa nu godhaa kabajama ulfaadhaa isin jedha waan nu hordoftaniif galatoomaa isin jedha. Garuu viidiyoon kun gama kiyyaa akka gadhiifamu fedhu uummanni akka deebiin arrasu barbaada dhiifama naa godhi. Viidiyoon kun immoo baruurii gadhiifamuu qaba. Uummanni haala yoo uummanni na arrabsitti tola sitti. Ee natti tola. Akkamitti tolee uummanni na arrabsa? Natti tola. Kanaafuu hordoftoota kiyya Caaltuu akkanatti na arsee naan tumee jira jechuudha. Akka yeroo biraatti hin deebineef jiilchee jira. Waan badaan dubbanne inshaallah dhaluu ni barbaada. Anillee dhaluu ni barbaada. Isinillee fedhiin qabdi waan ta'eef. Kamanuma waan nu hordoftanii baay'ee galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jenna. Hordoftoota keenya wajjin dhallee waan badaan dubbanne akka hin arrabsine ulfaadhaa kabajamaa. Galatoomaa isin jenna. Kanaafuu du'aa nu godhaadha. Caaltuullee jajjabeessaanii waan nu daawwattaniif baay'ee galatoomaa kabajamaa ulfaadhaa isin jenna. Akka itti hin deebine ammoo waan akkanaa itti hin deebin hin deebin hin deebin hin deebin hin deebin hin deebin isin jeessitti hojjetu.